sagaleen dura barabba baare godhe dha jechuudha. Ergama wayii qaba laa qorataan ta'u. Ayyo. Wayii bituu. nama koo wanti sitti dhaabbadhu har'a wadhamni jedhee hamaa kan keen dubbadhu atis hin daldaliniin bira kee dhaggeeffadhu isaa booda kottuu waan feete ni gaafadhu gaaffii kan kee hundumaa deebisuudhaaf qophiidha garuu jaalattu kan dhugaadha mashuufiidha waa'ee kee gaafa yaadata sanaa garuu didee mee qormaanii muqolte miidhaama bu'aa fide ati cacca koo ilaaltee isin dubbachuu dhiise jetti kee kaleessaa sun baay'ee nama fachiise Eda halkan waan rafee maafan galchiise sababa kan keetiif jecha hirriba kootan dhiise kaleessa waliin dabarsine wanna hamaa fi gaarii har'a oolfamne jedhee ansittiin darbu daarii ilaa yaa maammee koo dhugaa jechuun sitti hima obboleessatti shakkamu baay'ee namatti cima qorataan obboleessa kooti kaleessas ta'ee har'a jecha hin taane jennee mee maaliif qorra qormaata kana dhiisii dhugaadhaan irraalladhu ofii keessa amansiisi seeraan nutti dhihaadhu wanni beekuu qabdu hundumayyuu caalaa si kijibeen beeku rabbitu ni ilaala si jaallachuun dura ani sin amane rabbinuu na dhiisu buleeyyoon si gane jecha kee dhaga'uus ani garaa murre sirriitti nan beeka anarraa fagaattee akka ati hin turre wanni hundumaafuu baga adda baafanne diina wanni hundumaafuu baga adda baafanne diina keenyaaf firaa maamiin kan biqiltuu kunis gammaam midhaan mallattaa'ee jira maamiin kan biqiltuu mallattaa'ee jira Allahu Akbar. Masya Allah, Masya Allah. Guma Allahu Akbar jedhamtu. Allahu Akbar yaa Rabbi ati guddate ilaan asirrattan dhaammadha obboleewwan kan ku as jala jirtan hundi keessan an ijoolleen kun tokko afaani jedhe dhabamnan jechuudha jechuun kana irribatiise icha soddaa an soddaa koo kanan shakka jeeto nan shakka maaliif yoonaan jettan kaleessa jechuudha isii amma bareedduu koo kana fide jechuudha waruma isii akkana walgaluma keessatti taa'u jedhuudhaan isii uffata ammas maali walalu ammaa kana jedhee ta'e immoo kan biraa ta'e koyi dhiireen mana koofturaa dhiyaa isii muriin kan koofturaa kan wala deebi'aa kaleessa akka nama kabajanaa nama jechoota beekamaa nama cabsaa ture hin barbaadu na kun ati gootan beekte argamu waan hundaa irraan qabu akka tokko ta'uu keessan yeroo kana faatan dabaleessitan natti godha booda dhuunfaa agarsiisa kana asfaraaroo ta'uun beeku footoo kana keessantu daba qaba kanaaf wai maal kentala inna lillahi wa inna ilaihi biqiltuu kaleessa bakka jechuun bakka meeqattan shaadaas qabsiisa deemee gizee tokko sin kafarsiisa gizee tokko sin sallamsiifama maal si gochuudha ati kun silaa nama meeqa biqiltuun kun guyyaa irraa siya sallamsiisaa Begitu goyaan filmi second. Betul. Muslimah kisah ini kamu ini sih seri. Makan itu seri. Terbatasnya kita. Terbatasnya kita. Ikut jana-jana ada gua mah. Terbatasnya kita. Terbatasnya tuh. Karena mereka semua janggal, zaman rumah sih berada di sini semua keluarga situasi yang ada orang. Begitu. Begitu.
Irbaata nyaatteettaa biqiltuu. Biqiltuu biqiltuu ta'uu rakkoo baay'ee biroodha. Haa ta'u maamee wayyi amma isuma dhugumaa waliif haxanfanii waan kanaaf firmaan bakka ga'eera. Wallee wal quba qabna naaf biqiltuun nama adda baafannaa nu jara akka gumaa kana hunda jiraayyuu adda baafannaa eenyu akka waliin nu fedhu eenyu akka nu deebi'u fedhu adda baafachuudhumaaf. Jaarsicha uummata walitti araarsuudhaaf qopheeffame sun ammumaa jedhamudha dhagayeetu namni geggeessaa goota akka lamuu dhufee sun gidduutti hin argamne. Suurri gaazexaa. Frankie uummata hojjetanii bara jarri kun. Akkasiin lama taatanii dabilii wal irkaa fuutanii jechuudha. Dabilii wal irkaa fuutanii akkasiin waa jechuu jettan. Ichi marfee jaalalaa jedhutu isinii qophaa'e tarii hospitaalatti. Oye. Nuufi beeksisa hojjette nuuf beeksisa hojjette ture. Ati walumaa galammaa ejjannoo kee doktorii irra keesseerta malee biqiltuura miti. Miti miira keessa galeetani naa hubadhu ani obsa biqiltuun fatanaa ture an beeka na waa biraa barbaadee osoo hin taane biqiltuu waan an jaalladhuuf waan an bakka guddaa qabuuf fatanaan ture qoraan ture qormaata immoo dabarteetti. Hangam tokko akkasiin obsituun baraa ture isan fatanaa ture malee biqiltuu yoomillee hin dhiisu. Walumaa gala biqiltuu irraa ilaala maamee ani biqiltuun jaallatta miti ati. Qoy wal dubbannaa qorata yoo dhugaa wal dubbanne ati obboleessa guyyaa keessaa obboleessa walii taatanii obbolummaadhaan wal qabattan malee obboleessa obboleettii haati kee sii deessee miti. Dhugaa dubbachuuf fira. Laal kanaafuu shakkuun qaba. Ani ilma namaati nan shakkaa bara obbolummaa kana guyyaa keessaa obboleessa taatan malee haati tokko sin hin deenye abbaan tokko sin hin deenye. Kanaafuu shakkuu ani ilma namaati akkan itti shakkuun dhiisu. Nama jaallatu immoo maamee ati na jabeeffadhu ilaal na jabeeffadhu wayfansiin jedhe dhaggeeffadhu. Amma qulfiin biqiltuu hundi sana jira. Na jabeeffadhu wayfansiin jedhe. Yoo ati na jabeessite ani sin jabeessa. Sii galee dhugaa dubbisu. Gabbara fidin jedhe bara. Akkas taanaan suman fuudhee jiru. No gabbara fidin jedhe. Situ nu diiguu danda'a nu jaaruus danda'a jechuudha. Dhaggeeffadhu maamee an gabbara fidin jedhe laa. Isa soddaa maqaan isaa qorataa moo qorqorroo jedhamu sana soddaa uuma jedhe amma akkan itti soddaa kabaju sanatti. Sii galee anammoo warra soddaa akkan itti kabaju argiteetta miti. Maqaadhaan waamu soddaan jedha immoo maqaa kun irraa mulqitee qorqorroo isa kachi jedhu yeroo roobni roobe sana yeroo cabbiin itti bu'ee iyyuu sanatti nama moggaafte. Qorqorroo wayii. Amma maqaan kun qorataadhaan hin wanti sirraa eegamu tokko ani nama gaarii nama bareedaa tokko barbaadaa fi malee ofiin fuudhu barisi. Silaati na jabeeffachuu qabda bara. Intala qabee fidiyaasiin sirka nama meeqa harkaan buuse beektaa? Nama baay'ee harkaan buuse bara. Utuu isaan harkatti hammummatanu inni kunis inni qorata bar nuti miidiyaa irratti hin beekne malee bar duraanis wajjuma haasa'arra bar biqiltuu amata tokko dura wal beekna doktora amata waggaa tokko dura wal beekna bar yoo barbaade doktora gaafachuu dandeessaa waggaa tokko dura wal beekna doktoras biqiltuus asitti jireenyi wal yaabe gaalaan dhaggeeffadhu.